Jedhanii gizee mara immoo jaarsaaf jennee xaxamnee halkan guutuu hirriba malee buluun hin danda'amne jedha. An amma mataan na dhukkuba moonni maaliif dabbaramtanaan jettaniif fedha akka itti bulle argaa turtanii odoo hin rafin lafti nu bareede. Ani yoo halkan sa'aa takkallee yoo hin rafin bule hirribni ganamaa fayyaa naan ta'u kana jazaa hin argata namni hundi isaatu jechuu. Rabbi ol dabarsine dhiisaa jirra. Kanaaf inin guyyaa 2 hirriba itti dhabne dubbii kana dhugaa dubbatuudhaaf asli. Guyyaa 2 galgala irraa kaafnee haga fajrii fajrii salaataaf manaa bahe jechuu. Inumaa gaafa tokko faa dadhabee bariisaa gara sa'aatii biyya keennaatis sa'a 11titti gastima keessa rafe jechuu ofi jibbaadhee. Argitanii? Kiyyaan jala kana Namni jira. nama akkas namaa dadhabee fuudhaan namaa nyaata. Ta'uu ka kalaas hin taane mee dhimmatti haa aannu abdii kiyya. Kiyyaan dhufe Ee kiyyaan anullee tokkummaa keessa jira abdi. ee keessa jira. Ayyee u'uu buusuure. Dhufuun la dhufuun rakkoo hin qabu as jalallee ta'anii haa caqafatanii Yoo dhageeffatan bareeda. Seenuu haa qofa seenuu qofa dhageeffatanii wanni dhufuun dubbii qofti jechaa murteessaadha bakka bareeda. hin dhamaa as gubbaa taa'uun bar waan waan filatamaa miti uuyilleen akka hin Akkas. buune haa taa'u innilleen namni hunduu Oromoon hunduu Mute irraa as ka'i keessaa qooda qaba. Haa Jaarsi gara dhageeffatan. hundaayyuu osoo seene gaariidha. Warroonni gaafsan jaarsa irra keessan jira hojjallee ta'an dhageeffatan warroonni jaarsota osoo kabajaadhaan seenanii waan tokko Ta karaa murteessan silaa keessatti gaariidha. jaarsummaa irratti si keessatti hin hirmaatin nufaa warra asirra jiran keessa eegasii onnayna. Jaal Kiyyaa fi Shee Abdurashiid tafe amma. Kiyyaan barreessaa jira lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Hayyee bareeda. Abdi warra amma asirra jiran keessa eenyutu hin hirmaatin Asli karaa keessatti anatu jaarsummaa gadi irratti. ba'a. Anatu Hayyee. gadi ba'a jedhe Shee Abdurashiid hin galchin. Amma mirgi siifan illee eeggamuu qaba ka mana banee namni nu waliin dadhabaa bulee hirriba nu waliin dhabe isi yoo amma fakkeenyaaf jenne dhugaa dubbatuuf dubarti jennee irra ejjatuu hin qabnu wallaahi billaahi mana bantee halkan guutuu nu waliin qaaxaraa ka bulu isi amma nama gaafsan qaaxaraa nu waliin bulu Kiyyaa hunda ol lakkoofsa naqaa yoo bare. jenne Kiyyaa. qaaxaraa nu waliin bulu ol seesisaa yoo jenne bakki waan hin geenneef nama hunda ol qixxeessinee jaarsonni cinaan jala haa ta'anii cinaan gubbaa haa ta'anii argitanii kanaaf kanaaf dida malee anu osoo Muniir seenanii rakkoo qabu. siifan achumaan foolollee haa godhanii xiqqoo bu'i. Waan laalle keessatti arraba isaanii irra dhaabannee ka micattii 128,000 jettellee kammoo deebi'aa ji'a 5 jettellee laalle kammoo deebi'aatiniin gartee doktorummaa hojii kana gartee egas immoo anatu barsiise jettellee laalle nuti jaarsi waan silaa gartee egas immoo jarra qorannee keessaa arganne keessaa gingilchinee gingilchinee akka jaarsaatitti jechuu akka jaarsaa mul'atetti rabbi fi dhugaan jirtu gartee gasi subhaanallahi rabbitu beekaa bakka dhugaan jirtu rabbitu beekaa waan jiru gartee gasi immoo gingilchinee laallee nu jaarsi walitti dachaanee bakka kana araarsina ka kootii san jirullee gadaa bu'uu ka gartee gasi dakana jirullee olaa ba'uu jennee ji'a 3 amanuun hin argame milkiin ji'a 3 waliin dalagne jedhee ji'a 3 sanirra dhaabannee waan ji'a tokkoo herrega akkaataa gartee gasii gaafanne baay'eedha. Gaafiin kuni gartee baay'ee nu ammadaatta'aa ture mataa waliin nu dhayaa ture oloofaa turre gadhoofaa turre jaarsa gartee gasii immoo isaanit dhiyaatu ka biyya san keessa jiru kennineefi jaarsi sun gartee gasii immoo waan qoratu qoratee nuttiin deebi'ee qormaata jaarsaa kanattillee quufuu dadhabee dubbiin hurrii nan martee jennaan hurrii kana ofirraa baasuuf jedhee waan micattiin himatte irra dhaabadhee murtitti seene jedhaan. Ayyee. Arraba jaraa irra dhaabadhee arraba jara lamaanii irra dhaabadhee murtitti seenee murtii gartee itti seene kana keessatti waan gartee gas immoo wacii keessaa baasee waa hunda keessaa baasee wanni ji'a tokkoo 30,000 30,000 kana murteessee 30,000 kana ka ji'a 3 silaa ji'a tokko bulii 15 illee waliin herrennan ji'an herrenni sun lafa bu'uulleen argamee jira. Herrenni isaa waliin herregaan ka gartee egas isiin ji'a tokko jettee inni ji'a tokko bulii 15 jedhee herrenni suni bulii 28 birri 38,000 herreganii 38,000 san keessa waciin bahe micattiin 8,000 jette. Waciin bahe 8,000 kun kaasharii kenna horii kenna jettee himattee horii kanarratti milkiin horii kana addaan nu baasuu dadhabe dhugaa dubbatuudhaaf. Micattiin risiitii illee itti qabaa jettee waan gartee kasi hunda miliqqataan lafa keettee jennaani arrabni micattii kun dhugaa ta'uu nu argame. Argamee jennaan bakka 30,000 kanarra murteessinee kuma waan ji'a hafeellee ji'a 3 kana walitti hirrennee 60,000 goone jechuudha. 60,000 goone 60,000 isinii gabaabsaaraa beekaa kaa'onni qoranne baay'eedha. 60,000 kanarratti hin araarsina jennee nu jaarsi walii galle. 60,000 kanarratti hin araarsina jennee waan ji'a 3 beekaa hin araarsinaa horii gartee haa kafaluu milkiin jennee 30,000 kana horii milkiin haa kafaluu milkiin gartee yoo kafaleetiin hin jedhe micattiillee hin kadhannaa micattiillee ka ji'a 5 illee nu haa dhiiftu 128,000 ka jettullee nu haa dhiiftu ogummaa barsiise jettellee nu haa dhiiftu asirratti milkii kadhanna jennee milkii waamnaa milkiin didaa oolii didaa oolii didaa oolii gizee 2 3 deebinee wal jala tarree kadhannee 30,000 kana fudhe nu sadiini qoodaa jedhe. Akkanuma 60,000 kana bakka sadii 60,000 kana 60,000 kana nu sadiini addaan qoodaa jedhe. Haga kadhanne kadhannee akkas nuun jedhee jennaani mee amma milkii jenneen micattii tana kunoo gartee gasi waa baay'ee miine kumni ka isiin himatte kunoo gartee gasi immoo 28,000 kanallee gadi buufne ji'a 5 himatte ji'a 5 kanallee gadi buufne ammallee deebi'iitii gartee gasi immoo tuyu ogummaa kanallee irraa dhabamsiifne micattii tana ammallee deebinee waan kanallee qixxeetti yoo qoodne dhugaa rabbiitiif nuu hin ta'u horii asiyaasii jenneen. Kadhannee irraa dhabne. Kadhannee irraa dhabne dadhabne milkiin as keessatti gaafa duraallee nu arrabse kalee galgalallee nu arrabse arrabaan nu tuqe hirrifanne bakka kanatti silaa milkii itti gangalannee kadhatuu turre. Milkiin nu tuqee jennaaniin milkiin kun maa nu arrabsa yoo dubbii kana gara malee itti muraa jiraanne jaarsa biraatitti dabarfadha jaarsa biraatitti dabarfadha qooyi amma qooyi qooyi baabaa kee qooyi waaqoon kamaaliitii miti anama keessatti akkamitti ati micaan akkana bareedu kun akkamii waaqoo jetta waan ofii dubbatte nama kijibta dhala nam murtannuun hin jenne abboo ati micaan akkana bareedu kun akkamii waaqatta waa hunda yaaki anam Abu Yahyaatu dhara sirra kaayaaf akkanatti waaqoo jetta rabbi jedhe. Amma miyuutii qabadhatin miyuutii qabadhu milki isaan waan barbaadan dubbachuu hin qabate miyuutii qabadhu dubbatin. Kanaaf dhagayaa jara keenya isin dhagayaa ani ani nama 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 wallahi billahi hin kabaja micaa xiqqaallee micaa kana ga'u kana dhiisaati jennee amma inni nu tuqee jennaan micaan kun akkami akkana nuun jedhaa nu isaaf dadhabaa jirra dhiisaa bakka eega inni dide maal si wayya jennee gaafanne jaran maal si wayya maaltu si barbaachisa milkii jennaan milkiin kakuun na baasa jedhe kakuun si baasa ee kakuun na baasa hayyee micattii hin waamna micattii birrii hagana si argine birrii hagana si argine qixxetti isinii qoonna jennaan micattiin waan amma nu dura sodaanne kana gan nutti anattante birrii 110,000 haati manaa isaatu amantee jirti miidiyaarra amante 128,000 isinii qabe ammallee deebi'eetiin ji'a 5 isinii qabe ogummaa kiyya kana guutuu isinii qabe isinii qabe akkamitti kana naa jettaniitiin amma birrii agartii tana argitanii kana akkami qixxeen naa murteessitan ka jettu jettiin kolfi maanii maqaa tokko nu kolfite. Asli miyuutii irra kaa'i. Asli miyuutii irra kaa'i. Miyu. ما تبغاش تشوفي الميوت ديجا الشيتي. Okay, tarshee. Micattiin jennaaniin aakhira kanaas micattiin ani hin barbaadu hin jettee micattiin hin barbaadu hin jettee Maarree atta goona jennee jaarsi walitti deebinee dubbii battala fuunee deebifna. Kassiisullee dhiisullee ummata irraa fuunee deebifna jennee isinitti hin dhufne. Hin kassiifnallee jettanuu hoodhaa. Lakki hin kassiifnu mucaan kunillee kennaa mucattiin tunillee teenna. Horiin gartee egas immoo ol fiigi ol bararii gadi bararii milkii biratti horiin ragaa qabatamaan na bira hin jiru ka jedhu nu amansiisuu hin dandeenye dhugaa dubbatuudhaaf. Na bira hin jiru ka jedhu ragama xiqqoo fiduu hin dandeenye milkiin. Micattiin waan hojjettu waan dalagdu hunda dubbii gartee takka ka kijiba hin qabne kam akka miidiyaa irra dubbattuu san nutti anattanaa turte jechuudha. Kanaaf kanarra dhaabannee kanaan murteessinee mataan raasin. Waa asirra kaa'aa jiraadhe jaarsi si bira jira kunoo jaarsi Edaasoo edaatu qabdi. Haftuu dubbadhu abdii. edaatu ulfaadha Abu Yahyaa kiyya wanni isin dubbattan waanuma achirratti argannee fi namni miyuutii irraan ka'ina hawwi atillee miyuutii qabadhu. Waan guyyaa sadihii guyyaa lamaa guyyaa sadihii teenne kana dadhabbii guddaa qorannoo fi qo'annoo guddaa cokameeqaan haga achi keessa sadarkaa namni dadhabee rafuu takka keessa geennee erguma hagana hunda teenne erguma hagana hunda dadhabnee itti milkoofnee milkii ajaa'ibaatiin isinit deebine jechaatiin turre malee milkii dhabnee bifa amma isinirraa dhageeffataa jirtan kanaan isinitti deebina jennee takkaallee hin yaanne. Namaafillee jaarsummaallee dubbachuun haquma jirtu namni haaluma kaleessa ambaatitu jaarsummaa walii ta'a. Namni dirree kana gubbaa fuudhaa gadiin naa bu'a. Dirree kana gubbaan naan laalina. Wanni naa laalamtu lafarratti naa haa taatu jecha onlaayina kana gubbaa dubbatellee mucaa kana kun isin afoo jiru kana. Nullee waan san ragaa godhannee maarree as gubbatti ilaaluun hin taatu. Haala nageenya kiyyaatiif illee gaarii miti. Baajata yookaan ammoo waan dalannee kana takka lama jedhee risiitii isin afoo qabaa as gubbatti mun gaarii miti lafa gadaa buunu jennaan mee waan kana lafa gabbuuf namaarree wanni gaarii lafumatti jennee fuunee lafa gadiin bu'anne. Haaluma lafa gadi bu'anneen ammootu akka qilleensarraa sana osoo hin taane lafarra nuu qajeelti jennee waan itti amanneef. Ammaan kallattii maawwanni jechuu barbaade mucaa kanallee waan gaafanne qoranne qabnaa mucattii tanallee waan gaafanne qabna. Nu'uu warri jaarsaa wanni as keessatti hubachuu qabdan himata mucattiitii fi himata mucaa wal bira qabnee laallee dhugaan arraba abbaa irraa bahu nu qaamaan gurbaa kana bira jiraannee baajata isaan beenu mucattii tana bira jiraannee baajata jaraan beenu haqa jara jidduu lamaanii jiru eenyu beekaa rabbii aalamaa guyyaa jum'aa har'a qofatu beeka. Nu ammoo maal laalla warri jaarsaa haqa isaan dubbatan arraba isaanii irra dhaabanneeti. Mammaaka hedduu itti mammaakaa turre gurbaa kana. Itti mammaaynee bareechifne silaa namni jarana yeroo tokko tokko dubbiillee fidanii humnaan afaanitti waliin cuqqaalan. Buddeen afaan nama kaayan malee dubbiillee afaan nama hin kaayan. Himata wallaaltee hayyicha abaarte bitata wallaaltee gabayaa abaarte san dirasii mammaakaa turre. Gaafanne mucattiillee gaafanne mucattiillee bifa tasgabbii qabuun haqni kiyya kana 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 jettee takka lama jettee tarreessitee himte. 128,000 himatte takka jettee lafaa kaafteetiin isallee qomarra qabanne nu warri jaarsaa. 128,000 ta'e achii ol ta'e isiif rabbi beekaa isaaf isus waliin beekaa jecha. Nu warri jaarsaa maaliree himata isii fudhanna himata gurbaallee fudhanne achirra dhaabanneeti jecha nu. Gaafa ji'a tokko keessatti ji'a tokko bulii 15 keessatti 2,600 ka'umsa lafaa ka'anii eegalanii 38,000 dalagamu barreeffamaan qabannee galiin yookaan ammootu wanni hojjetame hamma kana gaafa dhufu galiin achirraa argame hoo hagam. Tilmaamni baajata dalagamee lafa jiru hoo hagam ka jedhu achirra dhaabanneetiin maarree eegaa akkas ta'e isiin ji'a 5 dalannee himatte inni ammootu ji'a 3 dalanneen himate. Nu jaarsee ammallee qabxii tana keessaa fudhanna taan keessaallee qabxii fudhanna. Achirra dhaabannee maarree 128,000 mucattiin himattu horii guddaa. Horii guddaa kana fuunee har'a isatti hin feenu. Ba'aa kana yoo itti feene jalaa ka'uu hin danda'u. Horiin kun jira lafa jiraateellee galchuullee hin danda'u. Maarree maal goonaree akka raachiin duune akka bishaan hin guune akka raachiin duune jedhan sani mucaallee dhugaa fuunee mucattiillee dhugaa fuunee jidduu tana lamaaniin murteessina jennee walii galle. Jidduu tana lamaaniin murteessina jennee walii galle. Haala sanaan finnee oofnee 128,000 achuma dhiibnee 60,000 irra walii haa gallu jenne. Horii salphaa. 60,000 jechuun akka eegalanii fi akka himaansa isaaniititti. Akka gurbaan kun nutti mee ka'umsa lafa 2,600 lafaa ka'aniitiin baatii haganaa keessatti horiin haganaa dalagamuu cheekni eega barree wanni eega barraa'e risiitiin babarraa'ee tarreen galeetiin achi keessa galiin argame hagana eega jedhame. Horiin kun lafa jira. Qabeenyi kun lafa jira jecha achirra dhaabannee maarreen murtii hamtuun kenninu 128,000 lafa kaa'e hin jennu 60,000 lafa kaa'e jenna jennee walii galle. Jaarsonni achiillee kun as keessa jiran cinaan kadhataa turan. Tole jedhe. Dadhabdu dadhabe jettee itti kadhatta. Jarana dubbii garii dhossaalleen barbaachisu walumatti himaa deemu wayya. Dadhabdu dadhabe jettee itti kadhatta. Amba kana qabda. Jaarsonni siif jecha qaqamani. Jaarsonni kun siif jecha as gubbaa guyyaa haganaa turanni. Tole jedhi lafa kaa'e jechaa jaarsonni achiillee waan dubbatan waliin dubban. Nu sanuuyyuu mucattiin duuba murtii kennine malee mucattii bira teennee mucattii bira kennee murtii ittiin kennine 60,000 kana. Mucattii bira gadi baafnee isa bira kenneen. Obboleessoo maarree sana sitti argine nu warri jaarsaa wanni as kenneefi arraba kee ilaallee arraba mucattii ilaallee dubbii jirtu murtii si kennuufi murtii si kennine kana nurraa fudhadhu. 60,000 sitti argine 60,000 sirra kenne lafa kaa'i. Haqaa haa taatu haqa maleeyyuu haa taatu nu warri jaarsaa haqa irraa hin beennu. Haqa jirtuun haqa arraba keessanirraa arganneen tana lafa kenne tana tole nuu jedhe tole hin jedhu hin dide. Maarree atta didda lakki 60,000 wanni jedhamu hin jiru nama sadii walii hojjannee jedhe. Gaafa jaarsummaa irra wanni as keessatti illee hubachuu qabdan gaafa jaarsummaa kana onlaayina kana gubbaa gadi buufnu nama lamaaf jaarsummaa fuunee dhufne malee nama sadiif jaarsummaa fuunee dhufne. Wal dhibdeen dhufeen nun jiddu milkii fi hawwii jiddu malee milkii fi haadha manaa jidduu wanni haati manaa milkii nutti himatte hin jiru. Jidduu kana keessatti nama sadiif laalla jaarsummaa jennee gadiin hin buune nama lama qofaaf laalle. Nu akkitti ilaalle haati manaa milkiitii fi milkiin kiisii takka jechatti ilaalle malee haadha milkii haadha manaa milkii adda baafnee milkii adda baafnee jaarsummaa nama sadii fuunee hin buune. Nama sadiin illee gargaritti adda qoonna jennee illee akkasitti illee murteeffanne. Kanaaf haadha manaa tante achuma dhiise. Tasii fi isii jidduu jiru murteessaa jirra 60,000 lafa kaa'e jenne. 60,000 lafa kaa'u bakka sadiitti addaan naa qooda sanuyyuu haqa malee nama murteessaa jirtani haqaa miti lafa naa kaayaa nama sadiin adda akka qoodamuun hin jedhe. Jennaan lakki abboo nu 128,000 jedhameef ji'a shaniyyuu hin fuune. Ta fuune ammootu tana hoodhu jenneeti lafoo qabne hin dide. Maarree mucattii ol deebifne nu. Mucattii ol deebifnee 60,000 si argine jenne. Yooma 60,000 iyyuu si argine jenne san nutti kolfuu eegalte mucattiin. Karaa hin kolfaniin seeqatan jedhani mucattiin nutti kolfuu eegalte. Adaa isii yoo sanuyyuu 60,000 sanuyyuu akkamin na argitan jechaa malaa kolfii isii qabe na fakkaata. Hayya jennee sanuyyuu nu 60 sanuu nurraa fudhattiif hin fudhattuu nu sunuu kadhaa biraati gala sila. Maarree 60,000 argine 60,000 kana bakka sadiitti addaan akka qoodnu arganne bakka sadiitti addaan isin qoonnannaani kolfa boo'ichaa nu kolfite mucattiin. Kana dhiisaa jette. Yoo tarbii taate malee tana maan taatu ani waan kana fudhuu nun jette. Hin fudhu nun jette. Maarree isaanillee 60,000 kennituume ee hin kennu. Maarree nu jaarsa ergama dhufne jaarsummaa bakka nu buufatan malee haqa jara kanneen lamaanii isaaniif rabbitu waliin beeka. Nu dhugaan jirtu fuuneetiin dirree onlaayina irraa fuuneetitti jaarsota onlaayina gubbatti yoo san hoodhaa jedhanii nu kennanitti fuunee deebifna. Maaltu si baase jennaan. Maarree 60,000 natti hin jirtu haqa tiyyaa miti narra hin jirtu jette. Maaltu si baasa ree bakka kana jennaan ana kakun na baasaa nun jedhe. Maarri si kakachiisullee haqa itti hin qabnu. Bakki itti kakattullee yoo kakatte warri onlaayinaa si kakachiise si dhiise isaan jirti isaanirraa fuune fuuneetiin waan irra geenne fuunee manguddoo onlaayinaatitti deebifna jennee bifa san hin qabannee dhufne waan hagana geettuu tana gaafanne tanarraa arganne tana gaafanne tanarraa dhabne kun nu hoodha warri onlaayinaa asirratti yoo gaafii qabaattan nu gaafadha yookaan ammoo Jamaal Godii waan itti dabaluu fi jaarsonni achii waan itti dabalan yoo qabaatan haa dubbatani. Asli komontii komontii banaa jiru. Komontii banaa Waan jiru. tokko jara keessa. Koomentii warra aljalaa kanatu beekta nama arrabsa. Arraba kanaa fi wannoo miti. Ka wallola jara lamaanii rakkoo miti. Arrabumaaf rakkoon qabu. Sanumaaf. Warri jaarsonni Dubaay waan tana fastan qabdanii mucaan keenya nu harkaan bahu ufiin hin buluu Asli warri jettanoo waa tanaffasaa qabe. Aslii kiyya laali ulfaadhaa ee warri Dubaay nu jaarsa jennaan gartanii deebi'eettini warra Dubaay isin soqanii nuun jedhanii ittuma gaafa nu fidanillee nu fidanii. Akka dhufnetti illee gartee deebi'eettiniin waanuma abbaan dubbaturraa fi waanuma gartee deebi'ee argiturraa haqa qabrii teetiif dubbatta. Nuti immoo waan dubbanne kana gartee akka Dubaayittis osoo hin ta'in jaarsa walumatti namni hundinuu gartanii deebi'eettiniin wal jala qabee dubbate. Ammaan immoo wanni dubbatamee sila amma gartanii deebi'eettiniin jedhe kuni uuman hambaa kaleessallee didaan kamii amanaan kamii waan jedhamtuudha. Isii tana immoo gartanii deebi'eettiniin nu kalee gartee deebi'ee didaa kanallee in kakachiifna jenne kakuu kanarra geennee gizee san kakurratti dhaabne. Yoo kakurratti dhaabnee jennu kakuu bakka irraa fuune qabna, bakka irraa fuune san ittiin deebi'annaa jennaan gartanii deebi'eettiniin as finne manguddoon kaleessa gartee deebi'ee bakka irraa fuune jiraa jedhanii jennaan gartanii deebi'ee waluma mariin gartanii amma wayita kana herreega kana waan nu gartee jarri kun lamaan wal amanaa hin taane, wanni jarri lamaan irratti wal amanan 38,000, 38,000 irratti wal amanan kuni akkaataa wacii wajjin waan jedhuun waan sanillee gartee deebi'ee likkii sa'a tokko guyyaa tokko guutuu irratti fudhannee nu gartanii deebi'eetiniin waan kana herreega godhaa oollee, herreegni kun wal'aadha. Garuu qabrii jaraatii fi nu qabrii teenna fi garuu immoo jarri kun lamaan herreegan beekanii beeka gartee deebi'eetiniin herreega kana nu godhanii nu herreega kana godhaa turre. Kuni qabrii teenna fi gartanii deebi'eetiniin immoo nu hojii keenya godhannee waan san akkasitti xalallee gaafa bu'aa waan sanii asiin baanu gartanii deebi'eetiniin immoo ka himanni isin waan onlaayinii kanarratti han gaafa sanillee yoo kiyyaan jiraate hin beeku, ani gaafa onlaayinii illee hin dhageenye illee hin agarre illee, himanni gaafa onlaayinii irraa haa dhaabatu, kama gartanii deebi'ee afaan asirraa gartanii dhageenye irraa dubbannaa jennee waan san laalle. Kun ilaallee yoo jennu yoo kana waan kana gartee deebi'eetiniin jennu amma kana lamaanuu dadhabnee akkuma ustaaz Aboyaayyaan jedhanii gartanii 60,000 jennaa itti qabnaa jennee nu akka jaarsatitti walii galle. Yoo irratti walii gallu 60,000 kana maarree fudhadhe, garuu immoo gartee deebi'eetiniin qoonni kun nama lama hin ta'uu, yoo nama sadi ta'e malee ka jedhe obbo Ifnaani. Milki. Ee milki milki. Agartanii deebi'ee maarree amma nu akkatti isin hin dhiifnu ka jedhee gartanii deebi'eetiniin atis isiinis gartanii deebi'ee dhugaa keessan rabbi beeka, nuti immoo wanni halkanii guyyaa guyyaa haga kanallee nu ol taatanii miti, nullee isinitti miidhamnee jennuuf hin ta'u ka jedhee ufiifuu dubbatellee wayita sanittis anaayyuu waa'ee kanaa Warri dubbanne baala koomentii isin jala isin kakachiifna. Akkanumatti bashannanaa booda wal arrabsitanii rakkoon qabu waan rabbi dhaqqabdani. Ayyee tuufa. Isin kakachiifna, isin funya akkanatti gartanii deebi'eetiniin immoo maqallee wal balleessitanii hin taatanii fujaan namuma tokko gartanii deebi'ee as keessaa kaafti jennee yoo ani gartanii Mana bakka kabaja bakka fuune qabna isii bakkaan kennaa Imama ustaaza qoyame maa jettan ustaaz? Imama qoyame mana kabajame ijoollee qoya arraba hin dhaqqabdanii nu amma nama gurda as taa'aa jira. Hidheera hidheera hidhaa haa ta'ani, warri koomentii haa ta'an hidheera. Warri koomentii gargarii barbaada. Itti fufi maama. Dhiisa dhiisa, kanama arrabsellee maal gatiin argata inshallah. Ayyee. Akkasitti gartanii akira waan kanaa bu'aa waan kanaa bakka fuun irraa qabna, gartanii bakka irraa dhufneen qabna, bakka kanaan geennan tajaarsati jaarsi gartanii deebi'eetiniin immoo amma bu'aa waan kanaa asitti waan godhu hedduu fi waan gartee kalee irraa dhufee akkanaatti haftuu kiyyaan itti guuta ta herreegaa fagoo keessa yoo deeman immoo akkaatan herreegaa beeyta geeyba. Yoo herreega kana amma si ibsuuf yaalu sa'aatiin hin dheerata. Wanni warri kuni jedhu kumni haganaa bitamee, kumni haganaa akkanaa waliin jedhan kuni gartee deebi'ee burcuqqoo wanni ittiin bitamee kana akka burcuqqoon kun ka keessaa bahu, kana akka qorichi kun keessaa bahu, tootaalii waan kana himan. Tootaalii wanni kanaa gartee deebi'ee gaafa kuun akka gartee akka faraa'idaa akka zakaa keessaa as fuutee jettu, wanni keessaa hafu, wanni keessaa xalalamu waan xiqqoo. Ayyee. Kuni qabrii jaraati, nu gartee deebi'ee waan ija keennan agarree bira teennee qabrii teennaaf gartee deebi'eetiin hin dubbanne, arginee asiin deebi'eetiin nullee haga jaarsatitti akkuma reefu ustaansi jedhan wal qorree dhugaan jirullee nullee gartanii deebi'ee biyya tokkollee haa jiraannu malee namni gartanii deebi'eetiin yookaan guyyama galtee akkanaa kana faa wal argaayyu. Waan san akkasitti gartanii deebi'eetiniin laallee akka laalletti gartanii deebi'eetiniin immoo nullee akka irraa cabsataatitti illee akka nama biyya tokko wajjin jiruutitti illee akkam nu harkaa baataa fi gartee deebi'eetun immoo ta gartanii bakka irraa fuunetti yoo deebine laalluuta jennuun gartanii asiin dhufne tuni haftuu kaakiyyaa fi jamaal illee bira jira. Bareeda. Bareeda waan jiru jaarsonni gama lamaaniitiyyuu ibsanii jiranii qajeela waan irra turree waan kana akka gaafa san onlaayinii kanarraa gadi fuunee gadi hin buune obboleessi keenya gaafsaniyyuu ani waan dalagaa kiyyaa guutuu as gubbatti himuu hin danda'u biizinasa kiyya as gubbatti baasuu hin danda'u jedhee jennaan lafarra gadi hin buune jennee abdii hukumeeti abuyyaa yaa'ana fuuneeti waan kana gara lafaa gadi hin buune jechuu. Haganaan guyyaa qabanneetiin isaanillee maanguddoota fidadhu jenneeni innillee maanguddoota fidatee akkasitti gama lamaa walitti dhufnee waan kana haga wal waqaraa turre namni amma as keessa jiru kun ni beeka. Akkuma reef dubbatame san argitee waan kana yeroo haasoynutti namni wallaahi salaata ofii gatee dalagaa gatee hirriba dhabee namoonni gurguddaan wallaahi onlaayinii keessa doo ta'an nu harka muga waan kana irratti. Wanni waan kana goonee namni marti dalagaa ofiitti dhabeeti yeroo ofiitti dhabee irratti ijoollee tana walitti fayyisuufi. Uummata kana ijoollee tanii lamaan haqa qabu laallee haqa isaanii galchinee fi yoo dandeenye walitti fayyifna jennee akkasitti namni marti nu waan kana irratti dalagaa turre jechuun wal adda baasnee gaafannee isii gaafannee isa gaafannee akkuma reefu gama maraayyuu dubbatame dubbiin isaanii akkaataan jaarsi yoo waan tokko muru bira jiraatee hin argu jaarsi arraba ati dubbatturra laalee waa mura. Kana arraba isaanii lamaaniitu laalleetiin kaan ol fuunee gaffuunee waan kana jaarsonni waliin dubbannee jara gaafannee kophatti baafnee gaafannee coknee gaafannee kaan gabbuusnee kaan ol deebisnee gaafanneetiin waan kana nama jara lama lamaan irraayyuu dubbii eega xuuxannee qulqulleeffannee jenne gama murtiititti deemnee jechuu jaarsi. Akkuma amma reef dubbatame kana ji'a tokkotti amma dubbiin mucayyoon ji'a tokkotti birrii 38,000 jette. Obboleessi keenya Dr. Ifnaan inni ammoo abbaa Ifnaan kuma ji'a tokkoo fi bulii 15tti birrii 38,000 dalagnee jedhe. Mallaqni kun maali jennee gaafanne jarana. Mallaqni kun mallaqa akkamitti dalagamee mallaqni kun mallaqa lafaa qabdammoo mallaqa yookaan ammoo tuyyuu qilleensa gubbaa jiru moo jedhee jaarsonni wal darbanii mallaqni kun guyyaa lama nu fudhate mallaquma 38,000 san adda baafachuudhaaf. Maali jennaaniin baay'ee nu dhibe bakka mallaqa 38,000 kanarratti. Mucayyoon wanni dalagne 38,000 dalagne gaafa jalqabnu 2,600 eegallee jedhan. Achirraa eegalleetiin birriin ji'a tokkotti 38,000 dalagame kana jedhan. Mucayyoon ka jette 30,000 kan galii agartee profit yookaan bu'aadhaa jette. Obbo Ifnaan ammootiyyuu 5,000tu bu'aadhaa jedhe gaafa jalqaba guyyaa jalqabaa wajji haasoyne jechuu. Kun ammootiyyuu wacii ta'ee wacii guyyaa irraa waa binnu jedhe. Bakka kanatti ragaa nuu dhiyeesse jennee itti deebinee gaafanne waan bittanii kana namni tokko yoo agartee biizinasa dalagatu. Asliin birrii 5,000 yoo fuudhee amma manaa bahe yoo biizinasa suuqa qabaate waan bitu san wayita bitee deemu san guyyaadhaa fi risiita wajjin barreeffata yookaan nagahee waliin waraqaa irra barreeffatee kaata. As qabaa jennee waan kana ka barreessa waan ittiin bittan kana hin arganne waan kanallee. Kana irratti ilaalle. Ammallee wanni birii gaafa osoo nuti dubbii kana isinirraan fuudhin osoo nuti dubbii kana isinirraan fuudhin ani keessan jiru gaafa san abdii hukumee faati gaafa nu dura laaltan maal jedhame risiita fidee isinii dhufaa jedhe gaafa lammatu nu mana keetis seenne asli. Risiita fidee dhufaa waa jedhe gaafattanii jennaan risiinni gubatee jiraa jedhe. Kompiitara keessa ji'a tokko caalaa taa'uu hin danda'u, ni gubatee jedhe. Hayyee jedhame. Gaafa lammataallee risiita qabadhee dhufaa jedhe. Jaarsota keessa jechuudha. Risiita qabadhee jaarsota illee dabaladhee dhufaa jedhe. Gaafa kanallee risiinni gaafa kanaa dhufe risiinni kun hin jiru jedha. Risiinni ji'a tokko bulii 15 yookaan